atabajju kudani sagali wi tatbarru kum la mafti dam sabi oromia media network studio bafrika rodu galgal khanati wulta chane jera anga fotano dwar bafle nekeza lol oromia ke sadde mujru wal qabati halella bakka karra watamajru tulubbu na mot magadar butfufu hedatto tifanno imalto nanna mara qattamru nde manirra tamalli halella rawachu o mati oromo khananno werar datto sintale yamara jaljiri date jara me qaysay gachu kabjedamo godina rarge bana gursumar dot kar gara khisa warabisinam nyacho nanno kibitopia godi walaita murtonu mata marslamme so fadde ge famtono halella mambarum suganda daratto tafurtamor gala fatef dabat motum mot kamto mali un nifam afrika dabalate qamolen gar gara gaddis agami fsacha girachu fan odute intabatan ke gatar gamu uganda's defense spokesperson Felix Kulagiye arkafune da otota oromia media network ka kamjurt kun odu omn ni ka guya kanati odu wan sati kana ana abraham birutu sinitima lola oromia ti walkabate ale laba kabakatira watmu lubu na motana ga darbuni tu fejra alella torban darbe kesa godina wala gaba ana sa sigga bakka haro fola jedamutti konkolata imararra turerratti banamen abbasa obbo dugasa cali jedaman dabu kaimu maddio de fanno omn midda amudate qaamati yanulle hin qabnu jedan gabrotin godina gujilita ana le garagara tuwaran motuma warana bilisuma oromode gartu jechudan dargaggota rashanu itu fe jirachu himu madden garasi omn ni qunnaman yuningida gabasabirta qaba dargaggota wit dugasa magala na qamtera torte bilbilano omn walin tasen halella torban darbeke segodina ullegabha ana sasiga bakkaharo fola jedamutse konkulata imalarra torterte banamen abbasa bodugasa cale dabufi matin geddeci mallekin famane jirachu him abbanisa bodugasan jirata magala na qamtse wetatan institute qoranno qonna oromiyatif konkulachi sataun yero de rafta jajila turaniro guya halella ankun retra watametis pojid lesani retru dirqam hoji jecha ana guto gidda magala ukete kahun garasa sigatti malatru himadawit namni dirqam hoji retran kun battale bakharo fola jedamu gahanitte fulduran ukasni ret banamu bodugasan battale matlu budan darbu namota konkulate cheke seturan proras midan ban akabu hima abanko yoro yoro heddo achiri debi neju tula fukunna kabo akka biro sani is fojeda ma enterprises ten lera ma oromiyarra konkolachisada yoro bai la fukunna okeba kajeramu rati kabo ana gutu gidda okeba kajeramu rati kabo chigidu debi neju tu uya gafa kedane kana ukirati kali hojira garasan deemani kana giddu tta kantatin kun samu dade obuduga saulin namoto konkolata cheke saturan afur kesa dargagon milke asjeda motokko rasas sadir kutamun yero amma hospitala referala na qamtete wallan sarajiratu kani mudawit duberto tala maysanolin turan kesas namitokko lupun darbu akainol dargaggo wallan sarajiru kana rawde facho oymen nifibsejira abani sa obuduga san hojisanin alatte sochi siyasa gama kamu kesa namako de hingamne nama hawaasa magala na qamte birattis magagari qabani fijalla tamanturani kanjadu dawit namo nishan bilisan fiani dema turanis namo tanaga gabaf imalarra turantahu him chakana dagyan leka manar giga baddera da fa guja sadan kudro hospitala bifarara na qamte cise jira konkolata ninju yu karabbe jede diga fati konkolata gabbina suma birada kan cene dabalte immo ukira bani immo magala green focus bakkiram bakka mangunti bai kubbe kamala green focus jedame bika manan sunne tirafis immo dubartu gara gaba demani litikene namota afurtu ture dubu makina kan dubu barachada kana gidutte daga sani parfanna ge pada dema su kuma jiru da kan dukasin ku bakka daru kula jira mutu da kan tare gun samudati ma fre namida wada sin jira jira idega haddera mutu kana onto koyun turre fundru ma wana mutu dukasu agar re jira goma tru ku tani jalkaba namota mutu dukasan sana jalkaba chaaka ke sadaka mutu dukasa turani di namota kas kudan ku namota mutu kaminti enna namota rafin sai lira chaaka ke sabani da kan sani ma fani bad bad banani mobile sin ga hatani mobile da charger turre fudani sokkan dide ba banko mo wanto ko za na badisanis isanis
hojii siyaasaa keessaa sin qabani waan tokko. Ajjecha kana hidhattoota bosonaa bahantu raawwate jedhamu malee eenyummaa qaama gochicha raawwate adda baafachuuf rakkanneerraa kan jedhu Daawit qaamni itti gaafatamummaa fudhatus ta'e qaamni itti iyyannu dhabamuun taatee akkaan nu gaddisiisedha jedha. Waraan Oromiyaan walqabate haleellaan bifa kanaan lammiilee nagaa mudatu taatee guyyaa guyyaan kutaalee Oromiyaa garaa garaatti dhagahamu tahee jira. Kaleessuma godina Gujii Lixaa aanaa malkaa Soddaatti waraanni mootummaa dargaggoo Quuxala Booruu jedhamu waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jechuun rashanuun wayitaa dhagahamu. Godina Gujii Bahaa aanaa Sabbaa Booruutti ammoo dargaggoo Alaakaa Gammadaa jimaata darbe waraana mootummaan rashanamu odeeffannoon OMN garasii argate ni mul'isa. Waraana waggoota shanan darbaniif walitti fufiinsaan geggeeffame kanaan lubbuu lammiilee nagaa guyyaa guyyaan darbaa jiru kanaan cinatti dinagdeen uummataa fi biyyaallee akkaan miidhamee jira. Miidhama biyyas ta'e uummata mudataa jiru kanatti xumura gochuuf qaamoleen wal waraansatti jiran rakkoo isaanii mariin fudhatanii nagaa akka buusaniif irra deddeebiin gaafatamaa turus waliigaltee irra gahuun uummata nagaa dheebu teef nagaa argamsiisuun dandeenye. Hidhattoonni faannoo imaltoota naannoo Amaaraa qaxxaamuranii deeman irratti haleellaa sabummaa irratti xiyyeeffate raawwataa jiraachuun dhagahameetu jira. Duulli jibbiinsaa hamaan garee kanaa fi warreen garee kan deeggaraniin marsaalee hawaasaa dabalatee haalota garaagaraa deemaa jiraachuu ka'eera. Namoonni yaada kennan gareen hidhate kun haala aanjee hunda keessatti haleellaa uummata Oromoo irratti aggaamaa jira jedhan. Gareen kun aanaalee naannoo Oromiyaa daangaa naannoo Amaaraatti qaban weeraruun badii guddaa geessaa jiraachuu ka'eera. Namoonni yaada kennan kanaan alatti imaltoota sababa garaagaraatiin naannoo Amaaraa qaxxaamuranii deeman irratti xiyyeeffatee jiraachuu dubbatan. Tibbana Salaalee aanaa dharraati gara Finfinnee imalaa akka ture nama Bashiir Nugusee jedhamu aanaa marraa biteetti ukkaamsanii fuudhanii erga deemanii booda ajjeesan. Hidhattoonni garee kanaa obbo Bashiir Dallalaa yoo ta'u karaa marraa bitee osoo imalaa jiru laga Jamaa keessatti garee kanaan ukkaanfame. Isa gadhiisuuf birrii miliyoona lama kan gaafatan hidhattoonni maatii fi hawaasa dirmachuudhaan birrii kana walitti qabee erge. Haa ta'u malee lubbuu nama kanaa hin oolchine. Hidhattoonni kunneen birriis fudhatanii lubbuu abbaa ijoollee afurii kana galaafachuu isaanii OMN jimaata darbe gabaasee ture. Aanaa dharraatti hidhattoonni kunneen irra deddeebiin gochaa walfakkaataa akkanaa Oromoo waan ta'anii qofaaf namoota nagaa irratti raawwachaa jiru. Bifuma walfakkaatuun humnoonni finxaaliyyii Amaaraa dargaggoo Charinnat Dassaalany ka godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Wanciitti dhalate otoo konkolaataa fe'umsaan kamiseedhaaf Finfinnee deemaa jiru ajjeesan jedhumaatiin. Dargaggoon kun humnoota finxaaliyyii faannootiin shaaroobitti ajjeefame. Hidhattoonni faannoo waraanni kaaba Itoophiyaa jalqabee otoo imalli gara Tigraayitti godhamu guutuuttiin citin dura bifuma walfakkaatuun imaltoota naannoo Amaaraa qaxxaamuranii gara Tigraay deemaa turan akkanuma danqaa fi saamaa turan. Sababuma kanaan imalli walakkeessa biyyaatti gara Tigraayitti godhamu karaa naannoo Affaariin naanna'uuf dirqamee ture. Uummanni naannawaa weerara hidhattoota finxaaliyyii Amaaraa jala jiru hidhatee ijaaramee qe'ee isaa irratti falmachuu qaba malee qe'ee ofiirraa buqqa'uu hin qabu jedhu namoonni yaada kennan tokko tokkoo fi hayyoonni OMN dubbise. Humna weerartuu fageenya irraa dhufee qe'ee namaa dhuunfachuu barbaadu dura dhaabbachuuf tokkummaan daran barbaachisaa ta'uu himan. Dhalattoonni hawaasichaa kutaa addunyaa garaagaraa jiranis uummata keessaa ba'an quba qabaatanii gargaaruu qabu jedhu. Weerara faannoo fi furmaata isaa irratti marii kallattii OMN qopheessa irratti yaada kan kennan warri kun uummanni ijaarame hidhatee lafa isaarraa hin buqqaane hin dararamne isaan kanarraa baratamuu qaba jedhu. Naannoo Amaaraatti uummata Oromoo godina addaa Oromoo akkanumas aanaa kiramuutti uummanni ganda waasti. Aanaa amuruutti immoo uummanni ganda goga akka fakkeenya jabinaatti eeramanii jiru marii kanarratti. Lafa ofii weerartoota irraa katiksuu abbaa qe'ee sanaati ka jedhan mariyattoonni kunneen dhalattoonni araddootaa fi kutaalee weeraramanii addunyaarra faca'anii jiranis fakkeenyummaa dhalattoota walloo kutaalee addunyaa garaagaraa keessa jiranii fudhachuudhaan uummata isaanii hidhannoodhaan tumsuun qe'ee handhuura isaanii eeggachuu qabu jedhan. Akka sabaatti humnoonni siyaasaa Oromoo garaagartee isaan gidduu jiru fudhatanii uummata isaaniif boqonnaa akka kennan marii kanarratti dhaamsi darbee jira. Marii OMN qopheesse keessaa kan fudhanne kunooti. Aanaa kiramu keessatti warri sirriidhaan wal ijaaree qe'eesaa eeggate ammoo fedhaa ta'uu duuti soo dhufee rakkinni soo dhufee qe'eesaarra jiraateeti kan waan sana fudhataa jiru hin buqqaane akka warra kaanitti. Fakkeenyaaf yoo kaasnee ilaalle kan amma aanaa kiramu keessaa ganda ammas na waastii jedhamanii maqaa dhaamaa turan kan humnoonni adda addaa inni kaan itti qabatu kun achi deemaniiru karaa kallattii adda addaan. Garuu yeroo sanatti deebiin gandi sun kenne nama qawwee keenyaatti dhufe nama qawwee nu gaafatu waliin asumatti wal fitnee asumatti baafannu malee qawwee nam tokkoofuu humna kamiifuu laamsa jedhan jala sararanii itti himan. Kanaaf
humni daakay yu saani wajju walraanu waan imbarbaanne itti dhiise. Yoo humna qabaatte yoo qawwee qabaatte kan ofiif dhaabate innis akkuma kee lubbuu waan qabuuf hundumtuu hin sodaata. Fakkeenyaaf uummata naannoo Walloo laaliin godinni Walloo godinni naannoo Amaaraa keessatti sadarkaa humna adda Amaaraatiin sadarkaa fannootiin sadarkaa milishaatiin akkamitti akkatti bobba'anii uummata sana cabsuuf irra deddeebi'anii yaalii godhan hundumti keenya agarreera. Baay'inaan seeftineefiidhaan gargaarsa adda addaadhaan kan jiraatu uummanni kun. Haa ta'uuti qoonqoosaa dura meeshaa isaati dursa. Lubbuun jiraachuudhaaf nyaata nyaatu caalaa meeshaa harkatti qabatutu lubbuusaaf waabiidha. Waan inni lafarraa oomishee argatu caalaa. Erga meeshaa qabaatee booda gara nyaataa kan inni ilaalu gara isa nyaatan buliitii gara horannaa waan biraa kan inni ilaalu. Isa kana gochuu kana keessatti immoo humni guddaan isaan gargaara. Humna Oromoo bal'aatti isaan gargaaree godhe miti. Qabeenya riisoorsii hadda ta'e qabaatani miti. Ijoollee isaanii karaa galaanaatiin qurxummiin nyaatamaa biyya Arabaa dhaqantu bakka jiranitti uummanni isaanii akka hidhatuuf yoo mootummaan irra tokkorraa fudhate boor mudhii isaa hidhatee hojjete gar biraa bakka buusee fi akkasittiin uummata sana ijaaree akka inni hidhatu godhe. Akkasittiin wal ijaaraniiti qeessana kan eeggatan. Yoo gara isa kanaa dhufnee baa Wallaggaa jedhii lixa Wallaggaa jedhii sooreyyii gurguddoo badhaadhoo kan ta'an sadarkaa qote bulaatti haa ta'u, sadarkaa daldalee bulutti haa ta'u, sadarkaa biyya alaa Awurooppaa keessaaf Ameerikaa keessatti kan lafa dhiphisu dhalattoota naannoo kanaati. Kanaaf namnu humni kamuu qeen kun hoo jiraate, sabni kun hoo jiraate, biyyi kun hoo jiraatedha kan irratti dhufe boor biyya koodhee falmuuf iyyuu boor qee koodhee dubbatu. Bakka uummanni irraa dhumetti eenyuuf kan hin dhumtiyyu. Uummanni ofiisaa qawwee wajjin wal baruu qabaa. Mataa kitaaba qulqulluu baatee maqaa Yesuusiin jechuudhaan kilaashii jalaa ba'uu hin danda'u. Akkasitti uummatatti himuu qabu. Bakkuma riisoorsiin kitaabni qulqulluu kun dhufe Israa'eliin jedhamtanii olaaltan waldaa aannan dhaqan harka tokkoon kitaaba qabataniitu harka tokkoon kilaashii qabataniitu kan waldaa dhaqan. Yoo amantiidha ta'ee jechuu kooti. Qeessaa irratti isa sajjeessuuf dhufe, qeessaa irratti isa buqqaasuuf dhufe, maatii isaa haadha manaa warraa isaa gudeeduuf isa dhufe, dhala isaa jalatti ajjeessuuf, bobaa isaa jalatti ajjeessuuf kan dhufe, qe'a akaakayyuu isaa irraa isa mancaasuuf isa dhufe, abbaatu dura falmachuu qaba. Kanaaf in dura irratti xiyyeeffatame kan hojjechuu qabu uummata sana ijaaruu fi hidhachiisuu irratti. Waraanni mootummaa kun baraaruuf utuu hin ta'in Oromoo naannoo sanatti qofaatti yoo arge ajjeesaa jira arrallee gidirsaa jira. Kanaafuu na baasa jedhamee eeguun sun akka hafu gochuudha. Kanarrattidha tokkoffaa. Lammata immoo uummanni Oromoo naannoo sanaa uummata waastii ta'uu qaba. Waastii yeroo sadeffaadha anamma attempt ta'een itti yaalan weeraruuf tokko qofaa miti sadeen gaddaa qofaa miti. Yeroo sadanuu ofirraa deebisan. Sadarkaa diinni irra jiru simboo baruun gaariidha. Karaa mootummaa government sponsored kan ta'edha faannooni yookiin hidhachiisee leenjisee geggeessee ergeera. Ammallee faannoo dhabamsiisuuf hin jiru akka naangoorraa fudhanne duwwaa ofirraa dhowwuu malee. Waan amma naannaa sanatti ta'aa jiru baa Wallaggaadhaa fi horo guduruu Wallaggaatti kan ta'aa jiru Oromiyaa macaabsuu, Oromiyaa balleessuu, Oromummaa balleessuu akka ta'e Oromoon bakka biraa jirus dhaabni Oromoodhaaf inni Oromiyaadhaaf inni falma jedhu kamillee kana beekuun barbaachisaadha. Oromoon rakkoo jidduu isa jiru yoon fudhatiin rakkoon Itoophiyaa furamuu hin dandeettu kun jalqabisa kanaa jechuudha. Rakkoo Itoophiyaa erga barata Oromiyaa furuuf gareen Oromoo dhuga Oromootiif yookaan Oromoo irra qumaar dalaguuf wal loluu jirtu dubbii qabbaneessuu qabdi jedhetti hin amana. Kanaaf qumaarri siyaasaa dhaabbachuu qabaa jedha. Maqa Oromootiin nama hedduu qabsaa nam rakkoo Oromoo furu hin argine. Gaafa uummata Oromootti cabeetti miidhamee moo'atu nama hedduu gad ba'a. Gaafa Oromoo irratti dubbiin jabaatti nama hin arganii jechuudha. Magaalaa Shashamanneetti boombiin dhoohuudhaan daa'imman maatii tokko sadi dabalatee lubbuu namoota afurii galaafatee jira. Magaalaa Shashamanneetti boombiin balfa keessatti gatame kun daa'imman maatii tokko sadi dabalatee lubbuu namoota afurii galaafachuu miidiyaaleen gabaasaa jiru.
دائما لبون ساني در بكونيس هو جي ميشالي فايدان الاتان والتي قبورت كم ببان تاو ايرا ميجرا ويتا ميشالي غتا من والتي قبانيت بلفا كيساتي بومبين غتا ميد او دان بلف بلان كود اقبو ابسا ميجرا بلاكنان دائما لمر ميد اسل بافي چمان قبو واجرا فوليسي مغالي چاتي قراتان يكا كتا مغالا حروفا انسپكتر كمال جيلاني همو OBN gaba sejra da man lubun sani dar be sadi misen sota mati tokko ta u be kamejra ararge ba ana gursum araddo ta gara gara ke satti de nya warabe sidda ima tokko yo ajesu na mota sidra momi ta ka kapsi su jratoni OMN ti manijran warabes wata bijji shana kala kofti chobet talkan ke sana na sa sadi aradda dai faras ke satti mana na madun fa senu na mota sadirra mi daci ma fi salpa kan ge si se yotau gafa wata bijji sa galile halkan ke sana na sa sadi ci aradda au barret daima umrin sa waga saditai waita ta finchani fi gadi baftetti dagudan durafu de nya chudan lubu daima kanada barse jeru madden gama gala funyan hujubati uffata walit marame nama fakkatu butun yero fage selalu nama ta'u wan didef dallan sudan na nawa jeka ka ture hawasi gande cha himejira warabesi gun magalu mafunyan hujuba ke sana nawa saku da tokkoti warabesi ganda dufudan hawasa shorke suni simamejira hawasi anicha hunti balan warabesa mas itiufa kajiru ante ufegando cima akagotan erga jeru dabarsani juru jiratoni nanno kibba godina walaitati murton ummata marsala mafan gaggefa matijra bufatale filanno garagara ti bari saati kuda lama egale ummati sagale la chajrachu midalem biya ke sagabasan gidugala qinde safilanno kuda lama fi bufatale filanno kuma to kofi basadeti kuda lama ratadem sagale la chu gaggefa majrachu ragale nanicha ba ne garsisu walit kabdu bordi filanno biya le saicho biya burtukami daksa godina walaitati adem safilanno murto ummata kanarati argamu shebara mejra murton ummata kun nanno matota kibba gudinaleshan analia dati amajidik dami sagal bara kun mafkudashan laka lakofse chopiati gagefa metrus gudina wala itati rako umamihordofe buwaan sagale haka munsani adatama. Hawaasa Oromoo kanarra magaalaa Edmontonii fi naannoo ishee jiraatama. Hawaasni Oromoo biyya Kanadaa magaalaa Edmonton jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun. Waxabajjii 24 bara 2023 gaafa guyyaa sanbata duraa awwaaree boodamu sa'aatii 2 irraa eegaluun hanga sa'aatii 9 sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Maarree hawaasa. Oromoo magaalaa Edmontonii fi naannawa ishii jiraatan martuu sagantaa kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhihaateeti jira. Tumsa deeggarsa Oromiyaa miidiyaanitu biyya Kanadaa magaalaa Edmonton adda kan taasisu. Maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork baay'inaan irratti argamuuf qophii xumuruu isaaniiti. Maatiin OMN daayireektara olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin bulfamu. Teeknishaana OMN Abdii Jamaal. Gaazexeessaa Usmaan Baayyoo. Gaazexeessituu Faayizaa Iliyaas. Gaazexeessituu Nayimaa Umar. Gaazexeessaa Usmaan Abdulatiifii fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Central Leon's Recreation Center 11113 Street Edmonton ABD5G0EG akka ta'e. Koreen qindeessituu deeggarsa uummataa OMN beeksisee jira. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneen koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 1-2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 
Anis Atis Mucufti Kenyahu OMN Tum Sudan Kapso Sabarmo Khatum Korek Indesitu Saganticha Edmonton Alberta Canada Jabura Wasa Balao Tati OMN OMN
Oduu wankeenya odeessa maddeen alaarraa arganneen goolabna. Haleellaa mana barumsaa Uganda barattoota 40 galaafateef dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi gamtaa Afrikaa dabalatee qaamoleen garaa garaa gadda itti dhagaame ibsachuu irratti argamu. Haleellaa sukkanneessaan gareen ISIS itti matame kanaan barattoota ajjeefamaniin alattis kabutaman jiraachuu mootummaan Uganda beeksisee jira. Barattoonni kunneen hedduun mana waliin gubachuu ka'ime poolisiin biyyattii reef barattoota dhumanii adda baasuudhaaf qorannoo qaccee sanyii yookiin DNA jalqabu dubbata. Haleellaan mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Pondee Hubiriha jedhamutti raawwatame kun isa kabbara 1998 godhame booda isaamaa jedhamee jira. Gabaasa maddeen alaa guyyoo waarii warraa dhageessu. Attackers are said to have torched the students' mattresses and are also thought to have detonated bombs in the region. Gamta Afrika dhaabbata mootummoota gamtoomani United States of America daratee qaamoleen gargara barattoota Uganda shorkeessitoota hubbaafteef gaditti dhagaame ibsachuu irratti argama. Dhimaata keessa galgal waari ture. Gareen milishoota ISIS waliin walxinatti qabdi jedhamtuman barumsa bultii barattoota Ugandaatti baratu weeraruun ijoollee 41 al suukaneessa ta'een karaa jeefte. Taateen gaddisiiftuun tun Danga Ugandaatiif Democratic Republic Congo jidduu gaggeeffamtee jira. Miidhamtooti immoo barattootuman barumsa sadarkaa lammeessoo Hubaariyaatti biyya Afrikaa Uganda kutta bulchiinsa Pondiwee keessatti argama. Barattoota rabbi kadhatte bultii gad ciisaa jirti marsuun garima waliin gubdee du'aan qarqabaatiin fixuun kaan rasaasaa rubbaafti baay'ee mokkaamsite ittiin dhaabaadha. Mootummaan biyyattii garee milishoota ADF jechuun Allied Democratic Front jedhamti machuun dhaadachuu irratti argama. That's why there were many casualties. The matron tried her best but couldn't also afford to save men. Gareen shororkeessitoota ISIS waliin from jajjaba qabaachuun isii dubbatamtuun baay'inaan Congo keessa socho'aa turte. Mootummaan Uganda Congo waliin ta'e garee tan lola waan tureef siillee yeroo akka akkaa barattoota Uganda irratti xiyyeeffachuun bala buusaa turte. Bara 1998 akkuma hammam bultii barattoota weerarte ijoollee qormaataaf qophii gubbaa jirti namoota 80 caalan barattoota dhiira 17 may yookaan doormii waliin ibiddaan qabsiifte. Dubartoota 20 ammoo waan qarqabaatiin obbaaftee jira. Reef war gubate maatiin adda baafachuu dadhabuun gochi qorannoo qaqqe sanyii DNA jalqabamu Aljaziiraan barreessa. You will pay the price. Gati harka keessanii saniif kenninaan pirezidaanti Kambala Abe Kaguta Yoweri Museveniitiin jedha. They have to wait for DNA test results to identify their daughters and lay them to rest. Daawwattoota oduuwwan OMN kasaatii kana kanneen turanii qophiileen keenyaaf ani tuufu daawwadha. Afaan cunqurfamoota OMN dhokata eeffatoota OMN. Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Seattle jiraatan mara. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Seattle adoolessa 8 bara 2023 waaree booda sa'aatii 2 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessanii isin eegaatu jiru. Deeggarsa miidiyaa walabaa fi sagalee cunqurfamtoota OMN marii hawaasaa kana irratti uummanni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Seattle daandii jiraatan martuu affeera. Keessummoonni sagantaa kana irratti argaman daayirektarii olaanaa OMN Dajanee Guutama miseensa boordii OMN Dr. Ahmed Galchuu fi Sheek Aadam Kabiiraa yoo ta'an gaazexeessitoota gameeyyii OMN Aasiyaa Muhammad Tasfaayee Aminaa fi Mahadii Junaydii sagantaa tumsa miidiyaa walabaa fi marii uummataa kana irratti ni argamu. Teessoon teenya 3515S Alaska Street Seattle. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa dubbisuu dandeessu. OMN utubuun sabboonummaa Oromoo utubuudha. Koree qindeessituu sagantichaa Seattle USAM. OMN. Kaleessalle akarratti hundooftee dhugaa qabate kanattuu milkooftee miidiyaa haqa daandii kee kacaalu agarra taayyoo kee furmaata. Si de guerra, arra si de guerra.